Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kun kitaaba keenya ahkaama siyaam wal qiyaam kitaaba jedhurraa jirra jechuudha. Sanarraa kan nuti irra jirru qiyaam Ramadaan aw salaat taraawih. Dhaabbii Ramadaanaa yookaan salaata taraawiihaa sanarraa jirra jechuudha inshaallah. Qiyaam Ramadaan aw salaata taraawiihaa isa jennu barachuu jirra jechuudha. Taraawih taraawiiha jechuun jamcu tarwiiha, jamcii tarwiihatun, jecha hedduu aara baafatoowwan jedhu jamcii isaati. Taraawiih gaafa jennu aara baafatoowwan jechu. Jamcu jechi taraawiih jedhu jamcu jecha hedduu tarwiihatin hafuura baafannaa tokko walitti qabatu jechuudha. Hafuura baafannaa fi hafuura baafatoowwan isa jedhu jechuudha. Jamciidha jechuudha. Taraawiih gaafa jedhu dhaabbii hedduu. Tarwiih taraawiih gaafa jedhu heddummina irratti qajeelcha. Tarwiih gaafa jennu immoo jecha qeenxee irratti nu qajeelchaa jechuudha. Tutlaqu jechi taraawiih jedhu kun ni dubbatama fil asli, asli seerluga afaan Arabaa keessatti, alal istiraaha, hafuura baafannaa irratti dubbatama. Istiraaha fulaan, istiraaha rajul gaafa jenne ebelu hafuura baafate, ebelu hafuura baafate jenna. Kulli arba'i raka'aatin, cufa rakaa afur afuriitti hafuura baafatu jechuudha. Eega rakaa afur salaatee booda hafuura baafatu. Eega rakaa afur salaatee booda hafuura baafate jechuudha. Summa utliqat, eeganaa ni dubbatamte, alaa kulli arba'i raka'aat, cufa rakaa afur irratti hafuura baafannaa jedhamtee dubbatamte jechuudha. Wahiya sunnatun lirrijaal. Eega waa'ee seerlugaa dubbannee booda, wahiya isiin sunnatun lirrijaal. Sunnaadha. Amma maaliif taraawiha jedhame? Hedduu lamaan, hedduu lamaan, hedduu lamaan isaa irratti hafuura baafatama. Kanaaf taraawiha jedhame. Hafuura baafannaa jedhame. Hedduu rakaa lamaa lamaan hedduutti kitaaba wal baafadhaa. Hedduu lamaa rakaa lamaa lamaa afur irratti tarawiiha jedhama. Viidiyoo cufadhu. Kitaaba wal baasi jenne. Salaatu taraawihaa jedhame jechuudha. Wahiya sunnatun, isiin sunnaadha. Salaanni taraawiihaa kuni wahiya sunnatun, isiin sunnaadha. Lirrijaali wan nisaa. Dhiiraa fi dubartootaafis salaanni taraawiihaadha sunnaadha. Tu'addii ba'da salaa, tu'adda ni gaggeeffamti. Ba'da salaatil ishaa, salaata ishaa booda gaggeeffamti. Maaltu salaanni taraawiihaa kuni salaata ishaa booda geeffamti jechuudha. Wa qabla al-witri, akkasuma witriidhaan duratti, wa qabla al-witri, witriidhaan duratti gaggeeffamti. Salaa ishaa booda witriidhaan duratti. Witrii kan jennu suni raka'aa sadeen boodaa san yookaan raka'aan tokko yookaan raka'aan sadeen boodaa santu witrii jedhama. Salaat taraawiihaa kan jennu hoo warra lama lamaan yookaan afur afurii gidduu kanatti salaatamu san, isa santu salaata taraawiihaa jedhame. Inni isiin boodaa sunoo witrii jedhamti. Witriidha. Wayajuuzu, ni hayyamama, an tu'addaa, geeffamuun ni hayyamama, ba'dahu, eegaa witriitiillee geeffamuun ni hayyamama. Amma ishaa salaattee. Yoo barbaadde witrii salaatee kaatee salaata taraawiyaa rakaa lama lama yookaan salaatamu san kan taajudaa gootee jechuudha. Taajuda ka jennu witriidhuma kanatu taajuda gaafa jenne halkan gara boodaa kan salaatanuun taajuda jedhama. Malee salaata halkaniitiin taajudaa jedhama. Kan galgalaa kana witrii yoo jenne. Yoo barbaadde witrii kana taraawiiha kana galgala salaattee witrii sadeen halkan gama boodaa salaatuu ni dandeessa. Sunnaadha jechuudha. Maaliif jennaan Rasuulli guyyaa 3 malee masjidatti jamaadhaan hin salaanne. Kanaafuu witriidha. Sunnaadha jechuudha. Walaakinnahu Garuu witrii dura buusuun sun yookaan taraawiiha witrii booda irra karaa irra caalaa ta'e faallessuudha. Irra caalaan maali? Dhiifama, torkiin na baase. Waqtiin isiidhaa ilaa aakhiri layl, hanga xumura halkanitti. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbiidhaa ni jedhe: Man qama Ramadaana, namni baatii Ramadaanaa kana dhaabbate, iimaanan, Rabbitti amanaa haala ta'een, wahtisaaban, sawaaba isaa Rabbi irratti lakkaawwataa haala ta'een, jechuun sodaa namaatiif, maal jennuudhaaf, yeelloodhaaf, kabajaa namaatiif, yookaa hoo manatti nafuudhaaf sii galee kan hin dhaabbatin, Rabbumaaf jecha Rabbi irratti dhaabbataa haala ta'een namni dhaabbate, Gufira lahu, isaaf ni araarama, taqaddama, wanni dabre, min dhanbihi, wanjala odeyse jechuudha. Ayyee dabar. Khalas. Illa Tirmizii, Tirmizii malee jamaatu odeyse. Warra torban sunanoota jahan warra jedhantu jira. Ahmadiin dabalatee torba, warra torban kanatu odeesse. Bukhaarii, Muslim, Abu Daawud, Sigalee, Ibnu Maajaa, Nasa'ii, Ahmad, jara kanatu odeesse. Illa Tirmizii, Tirmizii qofatu keessaa hafa. Kuni warra buluuga keessatti jira. Iimaanan jechuun, man qaama Ramadaana iimaanan kan jenne suni, ay tasdiiqan, dhugoomsaa haala ta'een, sawaaba isaa dhuguma wanta kana, dhaabbii Ramadaanaa kana, salaata laylee kana, soommana kana dhugoomsaa haala ta'een namni dhaabbate jechuudha. Tuma sirriitti wahtisaaban jechuun, ay yuriidu bihi wajha Allah, fuula Rabbii kan itti fedhu haala ta'een, Rabbumaaf jecha dhaabbadha, sodaadhuma Rabbiitiif. Jannatuma sana barbaaduudha. Mindaa barbaaduu Rabbii kiyyarra, jaalala Rabbii barbaaduudhaaf, iimaana Rabbii barbaaduu, wahtisaaban jechuudha. Ada raawiha rawal jama anna nabiyya sallallahu alayhi wa kaana hin taane yaziidu kan dabalu fi Ramadaan, Ramadaana keessaa fi walaa fi ghayrihi, Ramadaanaan alatti illee ka dabalu hin taane, alaa 11 raka'atan, raka'aa 11 irra. Raka'aan 13 illee Rasuula irraa sabatee jira. Kanaan alatti Rasuulli hin daballe jechuudha. Haya. Amma immoo warri 23, 32, 44 warra salaatu jira ammoo 23s, 15s, 32s, jarri maalikiyyoonni hatta dhaqanii 44 warra salaatantu jira. Kun hundi isaa to'annaan ijtihaadaani kan hojjetan. Ijtihaadaan. Salaatul layli mathnaa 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 warra jedhee dhuman qabu, inumatti fufa kan jedhe, salaanni layliidhaa mathna, lama lamaan salaatama, lama lamaan, lama lamaan, lama lamaan salaatama jechuun Rasuulaa rakaa'uma 10 kanatu lama lamaan, lama lamaan. Inni halkaniidha lama lamaan salaatama, lama lama, lama lama, lama lama, lama lama, lama lamaan jedhanii kana hunda isaatu oloofanii. Alaa kulli haal, waldhabbii mazhabootaatu keessa jira, dabarsasi ni jira qabu jedhan. Irra caalaan kan Rasuula irraa sabatee nu gahe, Rasuulli hanga kana salaatana jecha, kunoo kan haati manaa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam, haati mu'mintoota gabaaste Aishaan, Rasuulli 11 irra kan dabalu hin taane kan jedhu, irra guddaan namaa 11n kana kan salaatu. Warreen 23 salaatu, 32, 44 salaatus salaanni kee hin ta'u jechuun hin dandeenyu. Hundi isaatu mazhabatu irra jira, wal dhabbiitu irra jira jechuudha. Al-jamaa'atu fi jama'aan isa keessatti, qiyaamu Ramadaan yajuuzu an yusallaa fi jama'a. Jama'aadhaan salaatuun fiihi, Ramadaana keessatti waa'ee jama'aadhaan salaatuun kun, qiyaamu Ramadaan, dhaabbiin Ramadaanaa, yajuuzu ni hayyamama, an yusallaa fi jama'a, jama'aadhaa wajjin salaatamuun ni hayyamama. Kamaa yajuuzu, akkuma baqqa'utti, an yusallaa salaatamuun, alal infiraad, alaa infiraadin, kophaa kophaatti salaatamuun akkuma hayyamamu jama'aadhaan salaatuun illee ni hayyamama. Asliin jama'aadhaan salaatuun jira. Rasuullis guyyaa 3 salaateera. Achi booda Rasuulli Rabbiidhaa gadi bahee ummataa wajjin hin salaanne. Maaliif hin salaatin jennaan, yoon ka'ee hunda isaa isinii wajjin jama'aadhaan kan salaatu ta'e waajiba isin irratti taha jechuudhaan sodaadhe jedhee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guyyaa 3 salaatee ka'ee dhiise. Osoonii fi akkasiin dhiifamee zabana Rasuulaa, zabana Abubakris taa'ee, zabana Umar keessa Umar ibn al-Khattaab Ubay ibn Kaab dudduubbaan ummata walitti qabee jennaan salaachisee, Umar ibn al-Khattaab ummata akkanatti bareechanii jamaadhaan salaataa argee, "Ni'matul bid'atu haadihi" jedhe. Waa lafaa jalqabuun, jalqabbiin salaata taraawihaa kun eega duraan dhiifamte jalqabamuun sii kun waa tolee jedhe. Ni'matul bid'atu jechuun bid'aa arabsamaa sana osoo hin taane, akka seer-luga afaan Arabaatti bid'aa jechuun wama tokko jalqabuudha. Bid'aan seera Arabaatti wama tokko lafaa jalqabuudhaani, "Ni'matul bid'atu haadhihi" jedhe. Bid'aanni kun bid'aa duraan waan hin jirre, asliin isaa hin jirre osoo hin taane, asliin isaa jira, Rasuulli salaataniiru. Wama Rasuulli salaatani sana ummata walitti qabee salaate. Kanaafuu salaanni taraawiyaa waajibas miti, sunnaadhas. Yoo barbaadde dhattee salaatuun bareedaadha. Yoo dhiiftes wanni dhiisee maaliif dhiifte siin jedhamu tokko hin jiru. Ati immoo maaltu sirraa barbaachisa? Manqaama Ramadaanaan kophaas ta'ee namaa wajjinis ta'ee salaatuma taraawiihaa salaatuudha. Si galee? Hanguma dandeesse immoo dhaabbatee salaata. Sadi ta'us, shanis, Si galee? Torbas, sagalis, 11s, 13s. Warri immoo dabalee dabalee alaa akka madhabootaatti 23s, 32s, hanga 40 warri salaatas jira. Dhaabbates kan amahiif dandeenyaan. Walaakin salaatuhu, garuu salaanni jama'aa kuni taraawiyaa kuni, walaakin akkana jennu, salaanni taraawiyaa kun jama'atan fil masjid, jama'aadhaan masjida keessatti wal gahanii akka hammaa kana salaatuutu afdalu caala indal jumhuur, irra guddaa ulamaa biratti isa kanatu caala jechuudha. Maaliif? Hanguma namaa wajjin jama'aa wajjin salaatuuni sawaabni isaa irra caala. Salaanni gurbaa kan inni masjida keessatti jama'aa wajjin hin salaatu kan inni kophaarraa caalti. Akkuma sana hanguma daballi namni danatuun namni danatuun namni danatuuni sawaabni isaa sii danata waan ta'eef, namaa wajjin jama'aadhaa wajjin salaatuun immoo irra caalaa bareedaadha jechuudha. Haaya, mee olof. Irraa butee jirta, irraa asumarraa dhaabna. Sallallahu alaihi wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.